Gaafa obbolummaan harka wal qabanne, yoonuu Rabbiif jecha waliif dabarfanne, gaaddisa Quraanaa jala waliin dhaabbanne, gaafa nu waan Rabbiin dhowwerraa ofeeyne, gaafa nu waan inni ajaje hojjanne, gaafa nu duniyaarra waan jiraannu beeyne, gaafa amri isaa eeyne, taane nama diine amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Itti deddeebine dubbii kana ammallee Rabbiin nuuf qajeelcha yoo nuti qajeelle, amri isaa eeggata harka isaa kajeelle, yoo daawwitii diinii keessatti of ilaalle, gaafa sunnaa nabii keessatti of madaalle, dhokatus mul'atus bakka fedhettillee, ulamaa Rabbii gaafataa waan wallaalle, yoo hawaasa wajjin haala.